خيس نوف بوسي رب قرآن هلا جنتا هندنوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس نوف بوسي رب قرآن هلا جنتا هندنوبنا والله نتي برسدرنا يا شهر رمضان جاء جلالا وللنوك بديدي وفاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجلا جاءهن دراس ما تجلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا تي في إسلاما خنفقو في دي هجرتن بيا خيسا في بيا على اللي جرتن هند خيسنو رب سبحانه وتعالى جئتنا قرتي برخا إسين قبض رب إسين فهديسو جتشالا رمضان باتي سومنا سومنو جرتنا رب نورها كيبلو أكسمتي جا أكما سجنتان خينيا تيسوما إسلام تيسوما رمضان jalatti gaaddiseeffannee kutaa sadaffaa isinii qabannee arraan tanaa galata nama fursiisuu jennee dhufnee jirra. Galatni nama galata nama fursiisee yaani galatni nama nama fursiisee maal fakkaata waan jiru waliin ilaalle jechuudha arraan tanaa. Maaliif baatiin baatii gartee arjummaa baatii araaramaa baatii keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayriin tee gartee rabbi biratti akka malee darajaatti qabdu waan jiruuf jecha. رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث بريدة قرتي خنو حدثنا حناد حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عبد الملك أن عبد بن سليمان عن عطاء بن زيد بن خالد الجهني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رسول صلى الله عليه وسلم حديث بريدة أحمد أكسمتي ترميز أديسا إمام الباني لين صحيح جئين في صحيح الجامع جتشودا يعني أحمد الترمذي وصحه الألباني في صحيح الجامع. حديث قرتي رسول صلى الله عليه وسلم بريدة خنخيستي حديث صحيح خنخيستي ما نور آمن دوبا duraan dursee rasuulli sallallahu alayhi wasallam arjummaan isaanii yeroo biraa osoo jirtu akka yeroo ramadaanaa irra caalaa arjummaan isaanii irra hin mul'atu duuba. Yeroo biraa arjummaan isaanii osoo mul'atu irra caalaa arjummaan isaanii ramadaana keessa akka malee dachaa dachaa akka gartee kariix ilmursal jedhe rasuulli yani uummanni gizee dubbatu akka gartee maal jettaniini bubbee gallakkifamtu qilleensa gallakkifamaa qilleensa gartee gallakkifamaa namni qabuu hin dandeenye san gartee hagas takka ariifate jaa rasuulli sallallahu alayhi wasallam jummaan isaa nama kana nyaachisuu obaasuu gargaaruu sadaqachuu qur'aana qara'uu halkan dhaabbatuu bar arjummaan tuni sadaqaa qofaa miti lubbuu teetirrattis arjoomuu qabda salaataan toobaadhaan araarama rabbii barbaaduun soomanuudhaan kun hundinuu arjummaa lubbuu teetiif ati arjoomtu irraa kana hubadhu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من ريح المرسل. كون رسول صلى الله عليه وسلم أكستر جندوا يرو رسول الله صلى الله عليه وسلم دبة إمام بخاري أكس جيغا باسي قرآن قرأوا خيستي خيستو جزي جبريل إسا قنمو رباتي جي رمضان آخر خيستي أكمل رسول صلى الله عليه وسلم إرغرتي أرجمان إسا هل كان رمضان جزي رسول ربي خيستي قرآن ربي قرأوا أكمل قرآن ربي قرأوا دان لبوستي أرجومي يرو إساتنا أسو هنقوسني ربي داف أسو هنقوسني ربي داف خني كامل خير رتي قرتي لبو إساء تنا قرتي أرجومي يرو إساء قام في قلبي إساء ربي إساء تفكل كل ليس قرآن صار جبريل وجهت هاي مراجعة ولو ترجع رسول صلى الله عليه وسلم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي Ajwadu bil khayri akka malee khayrii hojjechuu, khayrii dubbachuu, khayrii qaraasisuu, khayrii hojjetuu keessatti akka malee arjummaan isaa ta honga geesse jaan gartee. Maalirra min riixil mursala qilleensa gallakkifamaa bubbee bomboleetti gallakkifamtuu san gartee ta akka malee ispiidiin isii oriitu san qilleensa gallakkifamaa sanirra akka malee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra arjaa namaa ture jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba uummata keenya arjummaan isaa tuni sadaqarraahis, qaraahis, salaaturraahis, soomanurraahis hunda kheyrii hundatti hammattee duuba. Kanaafuu hadiisa bareedaa keessatti maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Man faxxara jee namni fursiise, namni soomanaa namatee hiikkachiise jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yaani timiraan tahe, bishaaniin tahe, namni tokko arraan tana si biratti lulluuqate takka Ameerikaa jiraattee, Awurooppaa jiraattee, Awustiraaliyaa jiraattee, Afrikaa irraa tahe, biyya feeterraa, Suudirraa biyya keenyatti erguudhaan ta'u, biyya nama baqatee jiru ta'uu haa ta'u, nyaachisuu haa ta'u, baqattoota keenya lammii keenya kan baqatee biyyuma keessaa biyya isaa keessatti alagoome sanuu yaadattee nyaachisuun wallaahi ajrii guddaadha jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nama soomanaan oole tokko yoo sababaa keetiin namni sun timira ati isaa kenniteen fure, yoo sababaa keetiin bishaanuma taatu nama sanii qiccee bittee bishaan keetiin namni sun soomane, soomana san hiikkate, maal jedha Rasuulli? Mindaa argatu kutiba lahu nama saniif ni barreeffamaa yaa. Maaltu barreeffama? Mithlu ajrihi fakkaataan mindaa nama sanii yaa. Nama ati arraan tana sababaa keetiin timira keetiin fure san, sababa ati taatee fi saambuusaa keetiin fure san, shurbaa kee dhuge san, ruusaa san, biddeena ati buuste takka biddeena ati bittee san, qamadii fi mishingaa fi maaliin sallii ati bittee saniin nyaata nyaate. Sababa ati nyaata isaa bittee saniin soomana isaa saniin furee soomana isaa saniin arraan tana garaa isaa beela baase, Rabbiin mindaa inni guyyaa guutuu beelaan oole san, guyyaa guutuu dheebuun oole san, guyyaa guutuu Rabbiidhaan faarsaa oole san, guyyaa guutuu salaataa fi salawaataan hojjetaa oole san, guyyaa guutuu yoo inni sadaqallee kannate haa jennu, khayruma inni afaan soomanaa osoo qabu hojjete san ajrii isaa san Rabbii guututti sii kannaa yaa osoo maalitti malee illa annahu laa min ajrin saa'imi shay'un nama sanirraa Rabbi mindaa osoo tokkollee hin. Namni keenya kaduu maal jaanii beekta? Yoo nama tokko irra soomana fursiise, aboo ajrii tiyya hunda gaa namni sun narraa fudhatee jaa. Namni soomana amma fakkeenyaaf yoo nama Rabbi natti hin godhini miskiina ta'ee namni tokko irra na fursiise, maali yaaduu ture? Maal yaaduu ture namni kun beektaa? Wallaalarraa soomana naan soomane kana namticha na fursiiseetu narraa fudhataa yaaduu ture. Laala, akkasii miti jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Atiin soomana namni si fursise kun ajriin teetii sirraa hin fudhamtu. Namni Rabbiin sirraa hin irrisu waa takka illee, ajrii salaataa soomana keetii waa takka Rabbi sirraa hin fuudhu. Sirraa hin irrisu. Osoo Rabbiin sirraa hin irrisin waan ati soomanteef san, sadaqaa ati sadaqatte hojjette, soomana ati soomante san, namticha timira isaatiin ati furte san, namticha qamadii isaatiin ati furte san, namticha ati shurbaa isaa dhugde san, namticha biddeena isaa nyaatte san, namticha maallaqa doolaara ta'e damooza sii kennee amiin maallaqa tokko sii kennee ati soomanaan furii je'ee baatii tanamee Rabbiidhaan itti dhihaadhuuti atilleen garaa guuttadhuuti maatii kee nyaachisi furi je'ee si nyaata xiqqoo tokko sababa isaatiin argatte, sababa ati nyaata isaa sanirraa furteef Rabbiin mindaa keetis osoo sirraa hin hir'isne ajrii tee guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama saniif barreessaa yaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi wanni haganarra nama gammachiisnu jirti? Hin jirtu. Ani takkaa ummata kiyya yeroo biraatti osoo irra itti gammadu meeqisina, wallaahi takkaa akka yeroo ammaa tanatti wallaahi gammadeen beekuun ummata keenyarraa, ummata Oromoo, ummata Awurooppaa qubatu, ummata Kanaadaa qubatu, ummata Ameerikaa qubatu, ummata Oromoo Muslimaa tan gartee daayaaspoorarraa takkaa an akka arraa kanatti gammadeen beekuun sin ni amantaa? Gammachuu akkanaa Maaltu na gammachiise? Bireeka booda walitti deebina. Turtii gaarii. Wasalli Allahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bireeka booda isiniif. Abooni kuttanii. شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآن شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا يا شهر رمضان جاء جلالا وللنوك بديدي وفالالا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجلا جاءهن دراس ما تجلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي ربي ولين ديبسي أكجا غوري غورا فلتني قلبي تكن نجك ساجرتن الدين كبا أك مال يرو مال تويسا جمتشيسي ورا دايسبورا ورا أمريكا را ورا أوروبا را ورا كندا را ورا أستراليا را مال تويسا أكنا جمتشيسي تني أبدي أن تك أصول أف هو تشوف أكا نجي فتاجرتن الدين كبا. والله أمة الإسلام من لم يشكر الناس لا يشكر الله أو لم يشكر الله جاء رسول صلى الله عليه وسلم. رواية إمام الباني اللي صحيح جين خيستي رسول ربي نمني إلي من ما قالتهم فني ربي اللي قالت ساهم بيهو جاندوا قالت ربي اللي هنقل شو جاندوا أكثر شيء شو ما شو إلي ما خلوب بودانجرو تولينا إني غاري إني دلقو خان أسوأ قرتو يو قالت إسا قرتي أسوأ ربي جان سيقرسيسو بر ربي جان إن أقرتو بر نمتش ربي أجاجيت gaarii sii kanne kana waa sii godhaa jiru kana osoo gartuu galata isaa diduun ati rabbiitillee akkasuma didda jechuu bara. Rabbii maali yaa ka ijaan hin garreessan ilma namaa ka ijaan gartu rahmata rabbiitiin tola oolee tola siif oolee galata galchuufi namni oolte rabbiifillee galata hin galchitu jaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif hin galata galchuu barbaade warra Awurooppaa warra gartee akka kiyyaa ha baqatee biyya Ameerikaa keessa jiru. Minnesota fi biyyoottan Tennessee, Memphis, Nashville, akkasumatti gartee Chicago, Texas kana hunda jiru. Missouri, Utah, Ohio, Atlanta biyya hedduu Ameerikaa tana keessa Oromoon jirtu ta Muslimaa. Akkasumatti ijoolleen teenya tan Awurooppaa jirtu, akkasumatti ta Awurooppaa ta Awustiraaliyaa jirtu, ta Afrikaa South Africa illee jirtu, ta Keeniyaa illee jirtu duuba. Wallahi seenaa ajaa'ibaa dalagan ta Itoophiyaa keessa jirtullee abboottiin qabeenya qaban jechuudha. Abbootiin rabbi isaanii lafise. Akkasumatti warra gartee qabeenya illee hin qabne yaadaan socho'uudhaan sheekootiin gartee da'awaa godhuudhaan uummata kakaasuudhaan wallahi TV kanarra dhaabbadheetiin galatoonfachuu barbaada. Maqaa rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala. Galanni keessan rabbi jannata haa godhu duuba. Maaliif hojii guddaa hojjete hawaasni keenya. Waan mootummaan tokko irraa eeggamu ol hojjete hawaasni keenya. Hawaasni keenya hawaasa isaatiif abbaa ta'e. Hawaasni keenya hawaasa isaatiif haadha ta'e. Yeroo rakkoo yeroo cinqii hawaasa isaa dursee bakka hawaasni isaa eegu daran hawaasa isaa bira dhaabbate duuba. Arraan tana wanni na gammachiise maali? Arra silaa hawaasni keenya akkana walii dirmatuu baate obboleeyyan keenya kan beelaan dhumaa jiruuf, kan rakkataa jiruuf, kan hojii hin qabneef, kan waan nyaatu hin qabneef arra ummanni pheenxeedhaa yoo silaa bakka isin lubbuudhaan jirtanitti nuti jira jaanii hawaasa saniif bakka kana ka bu'anii nuti jira jaanii mee hawaasni islaamaa sun maal ta'a? Fakkeenyi isaan fudhatan maali? Islaamummaan nama hin gargaartuu jechuudha fudhata jechuu namni. Islaamummaa tana dideetu if duuba deebi'e jechuudha fudhata namni. Kana ni jirraa islaamummaan tolan nu ajajjii maqaa islaamummaatiin wallahi isinittiin boone duba. Maqaa lammiitiin isinittiin boone duba. Maqaa biyyaatiin isinittiin boone duba Rabbii gaditti subhaanahu wa ta'ala. Ummata akka keessanii kana keessaa dhalachuudhaaf ummata akka keessanii kana ani nama muslimaa muslima Oromoo ta'uudhaaf wallahi galata Rabbiif hin galchuu barbaade duba. Hawaasa keenya Ramadaana dura dursitanii qabeenya qabdanirraa osoo hin xiqqeessin waan qabdan gartee guddistanii if agabsitanii gariin keessan ka hojii hin qabne ka keessattuu amma yeroo biyya hundinuu wal fakkaatee namu hojii dhiisee mana gale kana wallahi lammiidhaan qaba, firaan qaba, rahimaan qaba, ollaan qaba, barsiisaan qaba, sheekaan qaba, gandaan irraa dhaladheen qaba, ganda gandatti, xurre xurretti, kuta kutatti, biyya biyyatti, laga lagatti, akka waliigala Oromiyaatti, akka waliigala lammitti hawaasa keessan baatii Ramadaanaa tana waan itti furan, waan ittiin soomana hiikkatan, waan ittiin isaanii jabeessanii Rabbi isaanii baran, Rabbi isin godhee rahmata Rabbiitiin, hayyama Rabbiitiin hawaasa keenya gartee beelarraa baraaruu keessaniif Rabbiin bilisa ibiddarraa Rabbi isin haa godhu duba. Rabbiin soomana hawaasni keenya soomana hunda mindaa isaanii Rabbiin osoo isaan irraa hin cirin, osoo isaan irraa hin cirin, Rabbii mindaa isaan Rabbi si haa kennu duba. Wallahi hedduun gammadee duba. Akka yeroo ammaa tanaa takka hawaasa kee yeroo biraatti osoo irraa gammadu keessa kiyya dhadhaan dhuge ni gammade halkan gizeen rafu wallahi du'aan isinii godha. Ramadaana gizeen eegu du'aan isinii godha. Aboo yaa sheekkootii teenya tabiyyaa baga nu barsiifattan islaamummaa tana duba. Isiniin Rabbii gaditti as geenye duba haadhaa fi abbaa keenyaa gaditti sila arraan tana islaamummaa nu barsiisuu baattan sila arra garaa walii laafuu nu barsiisuu baattan osoo biyya jirru hawaasni biyya keenya jee akkanatti yaadatu. Sheekkootii teenya mataa isiniin mataa ol qabanne arraan tana nuti. Biyya namaa kana keessa dhufee islaamni asitti islaamni Oromoo ha WhatsAppiidhaan wal gahuudhaan, Viberaa wal gahuudhaan, Facebook irratti Messengera wal godhuudhaan aboo namu ganda gandatti bar inumaa namni waan biraa bira dabree sheekkootii irraa barate tokko tokkotti maqaa yaamee yaadatee erguuf seene jechuudha. Kanaafuu warri waan kana hiree irraan fudhatiin Ramadaanni bultii ganaa diddamtu nu hafe sheekkootii teessan, ollaa keessan, firoottan keessan, rahima keessan, imaamticha ganda keessanii karraa biyya dhufte san masginni cufaa jira damoosni hin jiruuf warri madarsaa damooza hin qabu sheekkootii teessan takaleessa irraa barattan namuu ganda ganda keessanitti if duba deebi'aati wallahi yoo gargaartan akka ammaa kana kanatti ummanni keenya beelaan hin dhumu osoo ati jirtu. Wanni isin gammachiisuu barbaaduun hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam bareedaa kana jechuudha. Namni nama tokko fursiisee jee bar Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Ajrii nama mindaa nama sanii Rabbiin guutuu osoo nama san hir'isne. Qur'aan inni guyyaa guutuu afaan soomanaatiin qaraa oole. Qur'aanaa fi hadiisa inni dhaggeeffate khayrii inni dalagaa oolu san Rabbiin nama san irraa osoo hin hir'isne guutuutti si kenna jee Rasuul sallallahu Rabbiin dilii ta'e sana as-sadaqatu tutfil khati'a. Amma sadaqaan ati dilii ta'etillee sirraa yutfi ilmaa'u naar akka bishaan ibidda dhaamsu bishaan balbala ibiddaa san dhaamte dilii ta'e sirraa dhaamsa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sadaqaan tun wayi gammachuu ta'e duba wayi milkii ta'e Rabbi sadaqaa tana laalee ilmoo sirraa dhukkubsitu Rabbi si haa fayyisu Rabbi sadaqaa tana rahmata itti sii godhee dilii ta'e ta amma dura dabartee fi ta dhuftullee Rabbi itti si araaramu tana booda miskiinummaan sin barin dhukkubnilleen sin barin xiqqeenyi sin barin guddinni si haa baru ulfinni si haa baru durumti si haa battu walis si haa qabamtu kheyriin hundinuu akka ati lammii hawaasa islaamaa kee ka islaamallee hin beela baaste hawaasa keenya ka buqqee jiru warri Awustiraaliyaa warri Noorweey warri Awurooppaa warri Ameerikaa wallahi jazaan teessan jannatul akkasuma warri keenya lammiin keenya kan Itoophiyaa keessa jirtan abbootiin qabeenya kan lammii keenya bira dhaabbattan kan buqqaa'oota ummata keenya kan gartee muslimaa fi muslima hin tahin rakkataa beelawaa hunda dhaqqabdan Rabbi isin haa garu. Ilma namaa dhiisiti namni saree takka saree takkaan sin jee bara maaliif taane yoo beela oolchite ati du'arraa oolchite galata Intaloon tokko ta Banii Israa'el yaadadhu hadiisa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra Banii Israa'el odeesse. Takka ta Banii Israa'el tan gumnaan beekamtu tan yeroo hedduu gumnaan gartee maqaan isii dhoohamu Tan gartee qaama isii gurgurtee qabeenya gumna dalee sababaa isiin gara rabbii deebiteef sababaa isiin toobatteef toobattee guyyaa tokko dheebuudhaaf bishaan dhuguudhaaf laga tokko ol seente takka ammoo goda tokko gabbuutee jaan. Dheebotte san dheebuu eega baatee booda saricha tokko ha dheebuun ajjeesu jirtu ha arrabni isaa akkanatti lafa rarraatu dheeburraa du'aaf deemu agartee jaan duuba. Hallayyaa san takka laga san takka ammoo goda bishaan isiin keessaa qicattu san wanni xiqqicuu illee hin jirtu kophee isiitiin kophee isiitti qiccee afaaniin akkana qabdee goda san ol baatee jaan duuba saricha obaasuudhaaf. Sababaa isiin saricha san dheebuu baaste sababaa bishaanuma itti kenniteef rabbiin dilii isii ta'amee fi zinarraa isiillee tiisee eegas booda karaa rabbii qabattee rabbi araarameef jaan duuba rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sababaa isiin saree tokko dheebuu oolchite dheebuu baasteef du'a oolchiteef maaliyyaa ilma namaa yoo ati arra beela baaste hoo maaliyyaa nama tokkoo miti nama kumaantamin arra $35 tu bar ji'a guutuu maatii tokko fursiisaa bar $35. Dhaabni keenya agartee yeroo ammaan tana sosso'aa jiru maqaa adda addaa afooshaan adda addaa warri ganda adda addaa maqaa gaa hedduu jira tokko dhee takka siin dhiisu Ameerikaa keessa maqaa afooshaatiin maqaa dhaabaatiin maqaa gandaatiin maqaa kutaatiin maqaa biyyaatiin maqaa lagaatiin sosoo jirtu hundi keessanuu kheyrii jirtan kheyrii tanarratti wal dorgomuun keessan nu boonsa malee gandummaadhaan miti kun itti jabaadhaa isiniin jenna. Ganda beela qabu hunda yaadadhaa ammoo keessattuu ganda nama hin qabne si yaadadhaa nama Ameerikaa irraa hin qabne si yaadadhaan isiniin jaa keessattuu warri biyya jirtan abbootiin qabeenyaa baarakallahu fiikum jabaadhaa lammii keessan akkanatti yeroo rakkoo tana bira dhaabbachuu keessaniif rabbiin jazaa teessan jannatul firdaus haa godhu. Maqaa rabbiitiin wallaahi hedduu isin galatoonfachuu barbaada akkasumatti maqaa hawaasa muslimaa daayasporaatii fi TV islaamaatii fi akkasumatti hawaasa xiyya gartee kan Minisootaa jiruun hedduu ulfaadhaa naaf galatoomaan isinin ja'a baarakallahu fiikum mindaan keessan mindaan dhuma hin qabne rabbi isin haa godhu jannatul firdaus rabbi isin haa godhu sadaqaa haa qeebalu ta itti walii miti ta fuula rabbiitiin barbaada ta gartee rakkataa keenya rakkoo baasuudhaaf beelawaa keenya beela baasuudhaaf insha Allah warri irra rakkataa irraa isin baatan baarakallahu fiikum guyyaa tokko qabaattan ni sadaqattan qalbiin cabina hamileen cabina bakka jirtanitti rabbi nagee isin haa godhu dhukkuba dila ammaa gaa TV islaamaa hordoftanii nu hordofuu keessaniif galatooma isinin jenna waan barachaa jirtan kana obboleeyyan keessanii hojii sheer godhaa TV islaamaa biras dhaabbadhaa qabeenya keessanii yaada keessanii kunuunfadhaa warri asirra jiru hundi mindaan isin agartee itti dalagatanii facaasuu hin hifatina warri hin isin hifatina isiniif akka ifaajan isiniif akkanatti dhama'an guyyaa guutuu soomanaan as oolanii akkana waraabuu jiran ta'uu obboleeyyan keenya islaamaa. Kanaafuu isin ummata kan hamilee itti gootanii waan isaa yaadan galmaan gahuuf keessatti qabeenyaan yaadan TV kana kheyrii inni qabu facaasu bira dhaabbadhaan isinin jaa galatni isaanii jannatuma ilmi namaa galata walii galchee waan hin godhu galatni isinii walii galchee walii rabbi qeebalu kadhadhaa baarakallahu fiikum sagantaa teenya ta'a afuraffarratti waan teessoo ramadaanaa keessatti gaaddiseeffannee mata duree biraatiin haga walitti deemnu nageenyaa jiraadhaa turtii gaarii وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله. شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان جاء صمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء صمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله نتي برسدرنا. يا شهر رمضان جاء جاللا وللنو كبديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا.